يرو لبون ترانيت عدنو برا برا قفصان ني دبرا قفصون اتفوفا جداني كان اوفيف اتي اماناني في ورقان اللي اتي امانانين قفصوت الوتان والاركا فوتان بكان قوف نندت تبي نن اي بوت اي ركوتو نقبي وفنجالت اي عبدين كتت اي مالتو ندبي دنتاتو نموي شرديناتو نقفتشيسي وفتماتو ندبسيتو انجنة وروموفي ورومماف جداني غلفتا ورقوفاني بكان قوف جاراك اتوراني بويا واق اغيسي اسانيس دبران عبان قبسو رومو وبطاية ترفام توس الوتي هرقا قبسان ني كفا قبسون اتفوفا جدي غلفتا ساني بكان اكاقو شكين انجرو كانسان فجاسان ارامي اتسوكي هامي طولي تومي كلمي سهر كاقبو مليونان وان بكابويف دفتر ما بيجام بارساتم دفتني قرار ناليسي كنو باتفني هايو بطيبولان بارساني سوچوه كفاكو ماتمان مليونة تأي دفتر ما بيجام بارساتم دفتني قرار ناليسي كنو باتفني هايو بطيبولان بارساني سوچوه أبو تايي ترفان أباساني أبو ترفا قمافي هاد أيساني أدج آلتو بررورا أنكولو لسا قدشان بر قدسا قل أفرتمي سدد ورمياتها مقالا جنبي أنا واجيتي سبئت تلتن برمسا صدركاتو كوفا من برمسا هروجي أغمسات تيغلاني بر قدسا قل جاتمي أفر من برمسا دبينتستي أكاك اتت عمران برنوتا صدركا لما فامو من برمسا ادفينتستي اقاقي في كويارات براكو داسقل جاتمي سدد تمران كانبودا منستر حواسا يروسي كيسات تكجرمون هجي امتا تجاجلو رد ببعان هجي امتا تجاجلو تدبلتا يونيورستي هايلة سلاسي توقف فاجد اماتوري كيسات غلغلا غلغلا براجون برنوتا حواس امان ايب بفامن وبتاين موتوتين إتوبيا جون كورسا ومتوتا إرانغان يروسا در كالم مفابرا نيكاساني كوبتشاتران كان الراكا الأوانيس باراكوت أساقال جاتمي سدد والدامة جاف طولة مكي ستي ميسو يمسومون هرماتاتران سرن فيودالا أكا كفوف باراتون يونيورستي فين فيني كابسو ددد جون كورسا ويتيقاقية ساترانيت وبوتاين قماتشا باي إيه وأني جران سرنسون أكا كفوف سوچيلي أدادا غوچون كفاتي هايلة سلاسي كيسات قودة أول آنا كابو تران خانا بودة همنون نتكا موتما هردو في رد قد آتران هدات تسان غلچن باراكو تسغل ترباتا ميتوك يرو أكاچ أراهي كامنيت ميلان سودان اتباكتن بارو مكانا كيس يونيورستي سودان سيناني بارا چوف چرار كتن باراكو تسغل ترباتا ميلاما سوچي پان افريكا يونيورستي سودان كيستي مكامن حالو مكانان انغون نتران اجهامان الالو جلقبن كانبود سوداني باني بلغاريا سينان موتمان بلغاريا يروس اتوبيا ولين ميچوما وان قبوف بوفتت ايارات ايگه دوكمنتي قبن سامي اسابودس كرابي يمصري يوكان غبسي سوداني تسان ديبسيم امس موتمان سودان غويا مسانا كرا غبسي سوريا ترغي كناناتون نابنني سوريا را غرس توكول ميفي بها برلينيت ارغمن كنبود ايها برلين دياكوني بكجدم تو ترغمن بيو مكانتس كول غلطم ما غافتني بركود اسغل ترباتمي سدي فدتمرغتن برنوتا افاني فدتنس بركود اسغل ترباتمي سدي في ترباتمي افريت اول ما دائمني كيس برسيسو جلكبن باراكود أساقال ترباطة ميشان يونيورستي أمريكان يونيورستي أوف ميريلاند جدا موسينون برنوطة ساني اتفوفان بارو مكانا هاد ورا ساني أدي أستير غمدان والبرن أبا منا في هاد أمنا تاور دبراني ميشو كابسو
وليف تان ولون تودان قبصور مو الدنيا رت دغيسوف نوفيفي دتبي توكملي تتافتن الله مري obbotaayye tarrafan barakud asagal torbaatami torba tokkumma barattoota oromo awroppa kannen hundeessan keessa tokko turan magala berlin keessattis sochi pan afrika yerojal qabaaf hundeessan barakud asagal torbaatami saddeet dhaabbata mirga namooma oromo ohro hundeessan baruma kana lammiilee jarmaniin waliin ta'uun dhaabbata gargaarsa oromo Oromo Help Organization jedhamu hundeessan. Bara 1979 dhaabbati gargaarsa Oromo ORA Sudaan keessatti wayita dhaabbatu tinnisa jabaa godhan. Bara 1979 hiriira mormii ilmaan Oromo hidhamanii fi luba guddinaa tumsaa fi haadha warraa isaanii Tsahaayi Tolosaa akka hiikamaniif qindeessan. Mallattoo ummataa walitti qabuun embaasii Itoophiyaa Jarman jirutti galchuun akka hiikamaniif tattaaffii guddaa godhan. Kana malees ummatoota biyyaa ba'an gargaaruun obbo Taayyee Tarrafaan hedduu jaallatamu. Kan jedhu jaallataa keessummaa biyya Jarman gara keessatti moodela qabsoo turizimaa Oromoo hojjetee dhugaa kanaafi fakkeenya gaarii ta'anii darban jechaa fakkeenya isaanii rakkoonis hawaa dhalate kanaa guutuudhaan akka hojiin isaanii waggaa sotoroo gochuura eegalan bal'inaan dhufu abdii guddaa qabnaa. Qabsoon sabboona Oromoo kun gaggeessan kan isa yaaddessee sirni dargii yaalii ajjeechaa bitootessa 21 bara 1982 obbo Taayyee fi luba Guunaar jedhaman irratti gaggeessuuf humna komaandoo ajjeechaaf leenjifame ergee obbo Taayyee maatii isaanii wajjin galaafachuu barbaade. Humni dorsee ergame ajjeechaa kana raawwachuuf ergame obbo Taayyee maatii isaanii waliin argee tarkaanfii kana atoo hin fudhanne meeshaa isaa fudhatee deebi'e. Mootummaan Itoophiyaa humna biroo immoo bobbaase. Humni bobbaafame boombiin obbo Taayyeef kiyyeeffamte harkatti dhohee
isaanuma keessa tokko galaafate kaan ammoo xiqqoof lubbuu nafe bara 1992 televizhinii Itoophiyaa irratti dubbachuunsa sochii obbo Taayyee qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qaban kan mul'isudha. ይህ ሰው በጀርመን ሀገር ውስጥ የኦሮሞ ሊብሬሽን ፍሮንት አስተባባሪ ነው በበርሊን አለ የሚሰራበት ቦታ ዶክተር ሐሰን ሰብል የሚባል አንድ ጀርመናዊ የከፍተው መጽሐፍት ቤት ውስጥ እንደሚሰራ ነገረ ከዚህ በኋላ በዛ ሰው መኖሪያ ቤት አካባቢ በመነደርስበት ጊዜ namni kun jarman keessatti waltaasisaa dhaabaa dabilisummaa oromootiinaan jire bakka inni hojjetu lammii jarmanii dooktar hasan kan bane mana macaafaa tokko keessa naan jire kana booda namichi dhalagaa kana akka hojjennu nu godhee mana tokko nu geesse namni ajjeeftan tokko manni isaa kanadha nuun jire atuma achi teenyuu namni barbaadamu magaalli dheeraa tokko konkolaataa magariisaan ijoollee fi haadha warraa isaa qabatee gara mana isaa seenaa ture yeroo kana shugguxii saayileensaraan waan qabanneef waliin seenne ajjeesuu dandeenyaa turre garuu maatii isaa wayittan argu kan kiyyaan yaadadde kanaaf tarkaanfii kana dhiisuun murteesse inni na ajaju maal eeggatta jedhee na gaafate lakkii dhiisii asitti ni qabamna garatti baqannu hin jiru jedheen gowwomsee dhiifne guyyaa biraa fanjiin akka ajjeefnu nu akeekan mana macaafaa tokko keessa hojjeta ture nama biroo waliin fanjii nutti kenname qabannee atuu deemnu namicha ajjeesuuf deemnu bira atuu hin geenye nu harkaa lafa dhee dhohe gurbaa battalumatti ajjeese anarratti ammoo balaa argitan geessise. Bara 1984 obbo Taayyeen dursitoota tokkummaa barattoota Oromoo Awurooppaa kan akka Makuriyaa Bulchaa, Asteer Gammadaa, Tasfaayee Alamuu, Fissahaa Gannatii fi Kuulanii Gammadaa waliin ta'uun hundeeffama tokkummaa barattoota Oromoo Awurooppaa waggaa 4ffaa kabajachuuf qindeessaa turuutu himama. Baruma kana keessa lammiileen Soomaaliyaa, Sudaanii fi Itoophiyaa beelaan yeroo rakkatan gargaarsa walitti qabuuf tattaaffii kana hin jedhamne godhaniiru. Baqattoonni Oromoo biyya alaatti dhageettii akka argataniif dhaabbilee garaagaraa hundeessuutti dabalee wal gargaarsa baqattoota gidduu jiru jabeessuuf koreelee baqattummaa Barliin waliin hojii seena qabeessa hojjetaniiru. Gooti kun bara 1984-85 tokkummaa barattoota Oromoo Awurooppaa abaawoo jalatti gurmeessuun guddina akka agarsiisu gochuudhaan hojiilee seenaan hin dakatamne dalaganiiru. Obbo Taayyee Tarrafaa miseensa abaawoo ta'uun qabsoo abaawoon gaggeeffa kana malees obbo Taayyeen miseensa koree hojii raawwachiiftu koree godinootaa fi miseensa koree Afriikaa turan. Gooti Oromoo obbo Taayyee Tarrafaa seenaan isaanii dubbatamee kan dhumu miti. Abdii ummata Oromoos turan garuu akeekaa fi fedhiin isaanii bakka akka isaaniif ga'u shakkiin tokko hin jiru. Obbo Taayyeen qabsaan ni kufaa qabsoon itti fufa jedhanii hanga lubbuun jiranitti hojii boonsaa hojjetanii eebila 4,208 boqotanii jiran hojiin isaanii garuu yoomillee hin dagatamu. Obbo Taayyeen abbaa maatii ijoollee lamaa kan qaban turan sirni awwaalcha isaaniis
akkuma argitan kanaan eebila 12,000 sirni awwaalcha isaanii firaa fi lammiin biyyaa fi alaa bakka argamanitti raawwatameera. Eeyyee qabsaan ni kufaa qabsoon itti fufaan dhaadannoo ilmaan cunqurfamootiin maqaa fi seenaan abbaa waliin boolla hin seentu bara baraan yaadatamaa jiraachi. Hunda kan caalu lafee wareegamtootaa naa hawaraanu jedhanii oromummaaf kakatan dantaa fi sossobbiin yookaan fedhii dhuunfaan atuu hin takaalle dantaan diinni ittiin nama gawwamsituun kaayyoo saba ofii dabarsanii atuu hin laanne galfata warra kufanii bakkaan ga'uuf carraaqanii kabajaan dabruu kan caalu addunyaa kanarra hin jiru. Obbo Taayyeenis tattaaffii godheen bakka jiruttis ta'e addunyaa irratti Oromootti kabaja horeera. Kabajaa fi ulfinni bara baraa isaa fi maatii isaatiif haa ta'u. Maatii lammii isaa hundumaa bakka jiranitti isaan ajajjabeessu. Inni dabru kaayyoon isaa garuu bakka ni geessi jennee dhaammanna. Oh,